Ani Hamzaa irraa agartanii miti waraabeessa dulloome santu Hamzaa dogongorsiise malee Hamzaan dogongora tokko hin qabu. Mucaa dhaluu dandeessu achi geeffatteeti. Mucaa dhaluu dandeessu achi geessiteeti dogongorsiiste. Waraabessi dulloome san jechuudha. Kanaafi wanni kute hin deebitu Hamzaa. Si duraa taatee jirti. Rabbii kee dhiifama gaafadhu. Amantaa tantee amantaa biraa irratti hin xiqqeessin. Amantaa tee hin xiqqeessin. Jechoonni ati fayyadamte amantaa Islaamaa keessatti namallee ni aarsa. Jechoonni baay'een kan fayyadamte kan hin jirrellee haasoytee jirta. Garuu ani kanin siif dubbadhu ummata namni dogongore dogongora isaanii sirreeffataa wulii ittiin deebiin siin jechuu dhabee isaa hajjeesuu fi if ajjeesi siin juutu na dubbise. Dabrii jiraadhu Hamzaa dogongora kee sirreeffadhu. Kana haasawni dhiiraa. Haasawni dhiirti dubbattu kana. Kan ammaan dubbadhe kana. Anaa sitti hima. Haasawni hayyuun dubbatu kana. Ani dubartiidha. Feetu ni fudhatta, feetu ni dhiista. Gulaaleetiin dubbadhe, xinxileetiin dubbadhe, itti yaadeetiin dubbadhe. Waan afaan na dhufe albaan jiru. No? Badiin takka yeroo dhufte maa dhuftiin jaanii bar. Dhufteemi waliin toltu fuulduraaf akkamittiin badiin akkanaa akkan dhufne akkamitti sirreessuu qabnaadha malee arrabaan waa balleessaa jibbaan waa agarsiisaa nama dhabamsiisuu namaa hawwaa kan kabaruutiif gorsan kanneen wanni akkanaa akkan deebine waan akkanaa godhuu qabna kuni tahee jira kun itti deebi'uu hin qabu kan hin jenne dibbee TikTokii banatan, Facebookii banatan, YouTubeii banatan, liveii banatan, viidiyoo dalagan, wayii post godhan. Bar magaaluma magaaluma uummanni Itoophiyaa kun oofu ani miidiyaa uummataa numaan hordofaa. Miidiyaa uummata biyya biraa numa hordofnaa. Miidiyaan akka miidiyaa Itoophiyaa kun hin jiru. Uummanni Itoophiyaa kun uummanni Oromoo kun akkatti yaadu akkatti miidiyaa fayyadamu horiin bineensi biyya biraa akkanatti hin fayyadamu. Akkisin miidiyaa itti fayyadamtan hedduu fokkotaa. Akki hawaas Oromoo social media itti fayyadamu haala fokkotaa, haala jibbisiisaa, haala tuffachiisaa, haala jibbisiisaa. Hin aarinaa yeroon akkana isin hin jiru. Maaliif akkana isin hin jaa? Miidiyaa hedduun hordofa. Hedduun hordofa miidiyaa. Miidiyaan akka miidiyaa Oromoodhaa boodatti haftummaa qabu hin jiru. Ilaalchi akka ilaalcha nama keenya ka Oromoodhaa boodatti hafaadhaa hin jiru. Wallaahi la'aziim feetanni aartan, feetanni gammaddan, I don't care about me. Jibbitanii jaalattanii fayyadamiisni isin social media fayyadamtan bineeyyiin afaan hin beekne hin fayyadamtu. Hatta hayyuun keenya beekaan kadhumaa kan nuti jala yaanulleen sirrii miti akka inni social mediatti fayyadamu. Ilaalcha fokkotaa qofa, ilaalcha boodatti haftummaa qofaan namni Oromoo qoftiin social media fayyadamu. Addunyaa tana guutuu keessaa Oromoo malee namni social mediaan itti fayyadamaa jiru hin jiru. Bar social mediaan ka dhufeef itti fayyadamuuf nu dhufeemi? No, itti fayyadamaa hin jiru sabni bal'aan kun. Miidiyaatu uummata fayyadamaa jira. Kana jechuun kiyya maali? Xinxiluu hin dandeessan. Waan isin afaan dhufee qofa dubbachuun itti yaaduu hin dandeessan. Timeii kennuuf hin dandeessan. Waan bade takka tolchuu irratti hin xiyyeeffattan. Ta kutte kuttee ta dhuftu akkami sirreessina jee namoota wal gaafatu nagarreen. Dogongora tokko dhufe arraba, ajjeecha, du'a, jibba, waan biraa, waan biraa, waan biraa. Kuni kana jechuun silaa Itoophiyaa keessaa miidiyaan dhabame das na ja'a. Ummatuma Itoophiyaa harkaa silaa miidiyaan dhabame das na ja'a. Bineensi gaaraan fayyadamu akkasitti fayyadamtan. No. Ani barnootaan nuti xiqqaadhaaf akkas tahaa rakkoon keenya. Moo ilaalchuma rabbiin sammuu nuu kanne xiqqeessee rabbiin sammuu nuu kanne taayiroon xinxilu. Ummata bar dhugaa jibbee soba gammadu Oromooni. Fakkeeffataadhaaf warra dibbee tumu bara Oromoon fakkeeffachuu nama fakkeeffach bar Oromoon fakkeeffachuutti irra gammaddi ajaa'ib rabbii kana dhugaa ni jibbitan. Beekumsa namaan beekumsa beekumsi isin hin gammachiisu wallaalummaa addas isin ja'a maaliif akkasi maali rakkoon maaliif dhugaan isinitti hin tolle Qaroomni maaliif das isin hin jenne? Wallaalummaan maaf isin gammachiisa qoy? Amma yoon akkanuma kee isin faarse moo waanuma badii qabdan tan Hamzaa kana baga tumtan baga arabsitan baga kana gootan yoon jee amma is akka isin kuma meeqa taatan ni beektanii? Ol baatanii ol baatanii ol baatanii koommantii kanaan kataf kataf akka jettan ni beektanii? Nin beeka. Bakkaan isin tuqullee nin beeka. Never narraan harkattan. Jeetiin bada. Sila ajandaa isin harkaa qabdan jala fiigee amma nama kuma meeqa taa'in ala bara. Kuma meeqa? Hamzuma kana ragaxuu yoon eegale immoo dhufan cap. Never hin jiru na bira baalagummaan akkasii na biratti hin dalaytu. Qoshaashummaan akkasii na biratti hin dalaytu. Never. Oromoo jechaa, Islaama jechaa, qabsoo itoodha jechaa, saba kanan jaaladha jechaa, tokko xiqqeessaa, tokko guddisaa, tokko arrabsaa, hin barbaadu. Katiraat bazaat jee amaarri arrabse. Heddummina hedduun maal faayidaa qaba? Heddumminni faayidaa hin qabne maal si fayyada? Minim jibbitanii jaalattee nama 200 kanaa turre naa jira amma. Uummanni kun warra hasaanuu kun ta'ee fi hangi ammas jiru kun isinii ta'ee jira. Dubbachuu dadhabdaniis isinii taanaan na dhageeffachuu jirtan. Midiraa kabkabaan, midiraa kolkoleen, midiraa xaasa tumtuun warra arraba jaalatu sani, warra nama xiqqeessutti gammadu sani. Ani karaa san na wajjin hin deemu. Hin deemu makiinaan kiyya karaa akkasii. Hin deemu. Na wajjin hin deemu akkasni. Hin fadhu. Sammuun teessan na keessa hin jirtu. Feetan beekumsaan fudhattan sammuu tiyya. Feetan wallaalumaan fudhattan. Ilaalchi kiyya garuu akka keessan sanii miti. Ilaalchuma wal xiqqeessuu irratti, wal arrabsuu irratti, wal yaamuu kana hin fudhadhu bari si wajjin. Hin fudhadhu. Ilaalchuma jiraa ajjeesanii hogguu du'e walii booyuu kana isin wajjin hin fudhadhu bara. Du'eetiin bada malee. Hin fudhadhu maaliif hin fudhadha? Hamzaan amma yoo if ajjeese maal jettan aya? Das isin jaa mee? Ni bo kabooyu jira amma ka arrabsu ka arrabsu boru ka boru kabooyu jira. Kanaan beekumsa jettuure? Ka ummati keessan dhaqaa dubbisaa laala aboo. Aboo Hamzaa! Obboleessoo deem haniida ajajadhuuti marxoo hidhadhuuti haniida gunyaattee booda mancaa harargee akka deela garagalchi makaddaa kaayyadhuuti tisheertii harka muraa kaayyadhu bishaan aayilaandii hangan takka gee'u wajjin laal Hamza jimaa masmaar kana kaneef dura kaayiti abbaatii akka diriirfadhu laayifii taa'ii qama yommuu kana garaa gubi anaas hin jee yoo dhiira harargee taate akkasitti itti garsiisi garaan isaa naa gubatu feesbuuka kee banadhuuti laayifii akkasitti taa'i obboleessoo akkasitti tarbushaa siinti kaayitii qaa godhii qama haa gubatani du'i lakkii balleessite Dhiifama nu gaafadhu rabbii kee dhiifama gaafadhu dogongora akkanaatti hin deebiin jechuun ni dhiisanii mucaa haaduu haaduu tiyyaa diqaalaa meediyaa soofamar irra teessee isa intarfii goote san maaliif ittiin duulinaa wallaahi waliin dhiifu ana amma garaf garafin isin godhaa jira mi welcome taane xiqqasho bara amma garaf garafiidha ani as na jirti waliin dubbadhu hedduu na keessa jira ifi gadhorkaa waan biraa dubbachaa jira welcome taanii Ifi gad dhorkan waan biraa dubbachaa jira. Hamzaa irraa ni buutanii gabbu'a. Ni buutanii gabbu'a. Ni buutanii gabbu'a. Ani nama hedduun arkee. Nagayaan oole wallahi taanii. Nama hedduun arke nama waan isaan irraa hin fakkaanne Hamzaa irratti dubbate. Ani oo ifiin qabaa dhisi ammoo. Ifiin qaba. Feema seettee tultullaa ganda keenyaa takka ijoollee dhiiraa takka yoo adaba godhachuu baattan feema seettanii ijoolleen ganda keenyaa namni tokko haya naan jee jira nagayaan haya nin dhiisaa naan jee jira la haya nasraa nin dhiisaa jee koomna tokko jira kan bunqursii cilaalluu kayyoo miila qaban mataan lulatu kayyoo mataa qaban miilaan lulatu tokko jira lat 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 likkii galtaa jaahila siin nama hamzaa irratti ganaa dubbadhu waa barreessi dayyuusa dayyuusa dayyuusota dayyuusota uummanni dayyuusota Sooshaal warri sooshaal miidiyaa kanarraa uummata maayyimii uummata wallaalummaan itti beekumsaa uummata beekumsi itti wallaalaati bara. Uummata Itoophiyaa malee jira uummanni akka horiitti miidiyaa fayyadamu. Itoophiyaa lammii Itoophiyaa keessa dhalatte Oromoo irraa qabi hanga Habashaatti warra sooshaal miidiyaan itti fayyadamu malee sooshaal miidiyaa fayyadamaa hin jirtan. Miidiyaa addunyaa hordofnaa bara. Ilaalcha fokkotaa malee seef hin gootan. Ilaalcha nama arrabsu, ilaalcha nama xiqqeessu, ilaalcha nama ajjeesu, ilaalcha nama balleessu, ilaalcha miizaana qabu isin wajjin hin deemu. Ragaxaa jaalattan. Huccuu walirraa baasuu jaalattan. Fiidiyoo wal gabbaasuu das isin jaa. Nama tokko jibbaa isaa lalisuu das isin jaa. Nama tokko arrabsuutu das isin jaa. Nama tokko faarsuun, dhugaa dubbachuun, wanni kun dogongora jedhanii dhugaa isinitti himuun isin guba. Isin ummata akkasiiti. Ummata akkasiiti. Ani jibbitanis jaalattanis wakabaa isin ooftan tana oofee yeroo hunda hordoftoota hin baay'isu. Wallaahi la'aziim wabilaahi. Maaliif ni beektanii? Qaroomeetiin jira. Addunyaan hordofa. Yaadaan xinxila. Fageessanii yaaduun barbaachisa. Bal'isanii ilaaluun barbaachisa. Maayyimi tokko tokko jira. Fiidiyoo namni lama wal fakkaataan horiin akka walii hojjete yeroo dhaggeeffate deemee waanuma fiidiyoo sanirra je'ame xiqqashuma raamessee dhufee fiidiyoo dalaga. Laayifii nama lamaa yeroo dhaggeeffate maayyimii donqoroo sammuun tun shaglaan cufe tan sammuun maa keessa hin jiru tanaan dhufeeti taa'ee arrabsee yookaan hamataami laayifii nama lamaa dhaggeeffatee deemee mana banateeti akkuma namni laayifii sanirra jiru dhufee ja'a. Bar yaada isaan qabu. Sammuun qabu bar. Ifii waa xinxiluu hin danda'u bar. Maddisiisuu hin danda'u bar. Wan bar xinxiluu danda'u jechuun xinxiluu jechuun bar baadhattee mataarra fuutee deemuudhaaf miti. Jechuu kun maaliif je'ame? Namni kun maalirra dhaabbateeti? Akkuma namni kun je'een je'amu wanni kun jechni nan je'u kun waa balleessamu waa tolchaa gorsa tahamu arraba tahaa jibbaa tahamu jaalala ta'a. Waan an jiru kanarraa jibbaa dhufa moo jaalalaa dhufa moo kabajaatu dhufa moo tuffiitu dhufa. Wanni kun ni bal jechni amma jiru kun tabaruu balleessa moo ta'arraa sirreessa kana xinxiluu jechuun. Waluma jalaa qabdanii wooma takka waan waan hiika hin qabneen wal burjaajeessuu sooshaal miidiyaa kana wal bur dhugaa walitti himuu hin dandeessanii rakkoon. Dhugaa yoo walii himtanis walirraan fudhattanii bar rakkoon. Rakkoo guddaan keessan amman dhugaan dubbachuu jiraame akkatti isin na jibbaa jirtan nin beeka. Akkaan itti isin aarsaa jiru wallaahi billaahi kursii kanarra taa'eetiin beeka. Akka isin na jaalachaa hin jirre akka isin gammadaa hin jirre wallaahi billaahi as taa'eetiin beeka. Maaliif na jibbitan ni beektaa? Ni beektanii? Fakkeeffachuun dideemi. Dhugaan isinitti himu jiraami. Isin warra fakkeeffachuu jaalatuumi. Dhugaa kana jalaa warra baqatuumi. Kanaaf na jibbi ture. Nin beeka. Garuu jibbansa keessan san filadhe akkam? Maaliif filadhe ni beektanii? Karaan soban dabran deebii nama dhiba.